Karaa teenya nuuf tolchi kadhaan keenya guyyaa ga'e nuuf ta'i yaa mootii ol ta'e. Fir'awnaa saangoo abdatee muslimtoota fixuuf bahe. Muusaaf mu'mintootaas marsee waraanaan xuruursuuf ka'e. Gandarraa fageessee geessee bishaan baara afaaniin ga'e. Fuulduraan bishaanii jira tokko hun bahu danda'e. Akkam baaneef inni marsee oofee oofee achiin gahe. Daandii bahaan qaban jee fiigee yoonni isaan gahe. Qawmii Muusaa yaaddoon qabee garii Muusatti haasawe. Fuulduraan baarii duyduubaan jarri kun dhufee as gahe. Akkam taana dhumuuf deemna si fuudhee manaa nuun bahe. Jechuudhaan iraaramanii ruhiin isaanii kokkee gahe. Jechuudhaan iraaramanii ruhiin isaanii kokkee gahe. Muusaan waa hiraariin qabu akka waan bir dhagahe. Rabbiin koo na wajjin jira humaa yaaddawinaa jeen. Jeenii Muusaan hin turre jecha isaa Rabbiin dhagahe. Qajeelfamni gubbaa dhufe duruu gurra Muusaa bu'e. Uleedhaan dhawi jennaani Muusaan baara uleen dhawe. Bishaan baharaa ol ka'e karaan dheefaa jaraaf bahe. Muusaaf qawmi isaa seenanii jarri yoo walakkaa gahe. Fir'awnaas gulufaa dhufe duukaa seene qabuuf jee. Yoo isaan seenanii dhuman bishaanitti gad deebi'e. Fir'awnaaf waraana isaattis bishaan nyaate lafaan dhawe. Aangoon isaa isan ceesifne kan jeeshiin marfamee bahe. Walumaan dhumanii badan tokko namni najaa bahe martinuu achi daarawe. Walumaan dhumanii badan tokko namni najaa bahe martinuu achi daarawe. Bishaan nyaatee gubbaan bahe rabbummaa osoo labsatu. Humnaan gabroonfatee saamee Israa'el osoo cabsatu. Daa'imman dhiiraa qaqqalee dubra gabra taasifatu. Guddisee gabra taasisee osoo if khaddamsiifatu. Dhiirti takkalleen dhalannaan ableedhaan irra dhaabbatu. Ifirraa shakka guddate aangoo toonarraa fudhatu. Jechuudhaan shakkee qaqqalaa tokkollee nafeen guddatu. Osoo ijoollee isaanii gatu tokkolleen sodaan dubbatu. Tanaaf taana jidduu Muusaan dhufe kan bahra yaabbatu. Sanduuqa abbaarirraan fidee warri isaa garraan fudhatu. Yoo sanduuqa banan Muusaan achi keessaa munyuuqatu. Daa'ima harman arganne beelawee kan harayyatu. Fuudhanii itti galchanii hin beekuu waan bor hojjetu. Harka isaatiin fi guddise waan lubbuuttiin firraa kutu. Aangoon isaa isaan raawwatte tantiisuu daa'imman gatu. Rabbiin waan fedhe hojjeta beeka waan tartiibta dhuftu. Akka Fir'awnaatii miti sobaan rabbummaan himatu. Kan wallaalaaf ablee isaaf qaramaa jirtu tiifatu. Boodattiin qalamee kutu. Kan wallaalaaf ablee isaaf qaramaa jirtu tiifatu. Boodattiin qalamee kutu. Warri addunyaa hoogganaa turan guutumaan guututti. Kan toleef kan badees lachuu hin waarree addunyaa irratti. Waan hojjateen dhaqee galee jannataa fi azaabatti. Kan jallaate azaabatti kan qajeele jannatatti. Yoo tolees tolaaf hin bahu guyyaan geenyaan galuu murti. Suleymaaniif Zulqarneyni huu hin waarre asirratti. Guyyaan geenyaan aangoo dhiisuun godaanan akhiraadhatti. Warri aangoon guddattee fi hunda dursan aangoo irratti. Keessahuu Suleyman jinniif insiis hoogganan bikkatti. Addunyaas hoogganuu wajjin hunda bahaa fi dhiyatti. Afaan beeyladaatis beeka mitii fi shimbirroo marti. Arkinaa wajjin haasawan tun fadlii rabbii guddaati. Isaaniif illee waan hafne addunyaan ganda daguuti. Isaaniif Zalqarnayn illee godaanan ganda dhugaatti. Aangoo isaanii guddoo saniin if hin hambifne asitti. Kan kalees kutee kanarra sinafuu duuti ni dhufti. Mootiin kun kufnaan kun dhufa waan arkaa jirru nu marti. Kun shaaramnaan kun shuumama takkaa biitti hin dhabne mooti. Mootii biyya dhabee kufa yootti geeyse guyyaa murti. Kan hin shaaramne kan hin duune Rabbii keenya dhugatti. Moototiin addunyaa turte zalaalam waan fuuftu itti. Lubbuun uumamte martinuu du'a dhandhamuudhaaf jirti. Khaatimaa teenya nuuf talchi Rabbii keenya boonye sitti. Nu milkeeysi bil jannati. Khaatimaa teenya nuuf talchi Rabbii keenya boonye sitti. Nu milkeeysi bil jannati. Gaarumaafis waan hafanii guyyaan geenyaan godaanuma. Namni duyda dachii gubbaa arra deemu martuudhuma. Moototaaf hawaasnis dhuma jiraatee eentu dawwama. Hammeenyaaf Numruuzuu nafne kan gabaafate Rabbumma. Namalee Rabbiin hin jiru jeenaatu gabbarama. Je'ee biyya gabroomfate tan isaati olaantummaan. Addunyaa guutuu hoogganaa to'atee gamanaaf gama. Isaa fi Bukhtun Sariifis abad waan hafne mootummaan. Guyyaan saanii dhumnaan dhuman aangoon saanii hin gooneefuma. Du'arraa jaran hambifne waraanaaf taaytaan tasuma. Kan dhufuuf dhiisanii taran aangoon baanan san tanuma. Hanganaaf jecha wallaale namni keenya wal zallama. Mootummaan zalaalam suma Rabbii keenya yaa faarfama. Khaatimaa teenya nuuf tolchi nu badhaasi araarama. Gariin rahmata kee dhabe osoon duune abaarama. Abaarsa nu nun geeysini nu godhii nama maarama. Si kadhanne araarama. Abaarsa nu nun geeysini nu godhii nama maarama. Si kadhanne araarama. Addunyaan dhumtuun nu sobde nu dhorkuu deemti jannata. Yaa Rabbii keenya nun godhin warra diin dide jallata. Fayyaa qaama qalbii teenya nu badhaafte siif galata. Karaa gaarii fama addaan nu barsiifte siif galata. Kan qaceelee tolee daandii diriiraa deeme jannata. Kan qaceelloo didee daandii daddabaa deeme jallatan. Kun azaaba caalchifatee filatee dide jannata. Azaabatti galee boya boyeen argatu dirmata. Osoo nuuma duniyaa jirru Rabbi nuu godhi rahmata. Rahmatuma kan keessaniin ati nuu kanni jannata. Rahiim yaa abbaa rahmata. Rahmatuma kan keessaniin ati nuu kanni jannata. Rahiim yaa abbaa rahmata. Yaa Rahmaan Rahiim nuuf toli tolli kee hunda wal gahe. Duris rahmata keetiin jiraadhe ture as gahe. Malee waa akka namaatiin arran eegu na jaabahe. Qaaxan du'ee awwaalame rammawee an biyyee ta'e. Balaa hedduudhaan qunname rahmatuma keetiin bahe. Heddu kan garaan gubate oowwu yoo waa'een koo ka'e. Kan jiru too jibbee du'u kiyyaaf gammadu yoon du'e. Jiraadhus waa isan godhu waa isaan godhu yoon du'es. Maalumaaf jiruu too jibboo naaf hin galle dirree bahe. Waa humaallee godheen beeku maalumaatu asiin gahe. Rabbiin rahmata haa godhuuf osoon duune gadaan gahe. Akkanaa yoo dhibdee tanaan du'e inni nu hongawe. Hongoo san jalaa haa baasu jenna mootichi ol tahe. Jibbaaniif miidhee nammiine jibbaasaa maaltu naan gahe. Obboleeyyan hedduun qaba kan Rabbiin fira naaf ta'e. Kan gaddee laalatee nahu yoo miidhaa tantoo dhagahe. Bohee imimmaan harcaase kan erginfatu naaf je'e. Sin kadhaa naaf qeebali yaa Rabbi yaa mootii ol ta'e. Guyyaa qiyaamaan dhaabbatte hundinuu qabri irraa ka'e. Dirree takka dhiiraaf dhalaan uffata malee wal gahe. Guyyaa taakkuu takka aduun nu gaddi haatu gabbu'e. Kan gubaan sammuu beeysite namuu hurku bishaanawe. Obboleeyyan kana wajjin warra siif jecha naaf ta'e. Dantaa wal taanuuf hin qabnu ani siif isaaniif tahe. Guyyaa san wajjin nuuf tahu iyyannaa tiyya siin gahe. Caayaa arshii nu kaayyadhu guyyaa oowwi daangaa bahe. Warra naaf jecha wal tahan atiitu naaf tahaaf jee. Yaa Rabbii kiyya naaf tahiif obbolaa kiyya siin gahe. Jannatarraa nun taasisin warra dhoorkamu hongawe. Nuuf kannii firdawsii wajjin Rabbi yaa mootii ol tahe. An kadhaa tiyya siin gahe. Nuuf kannii firdawsii wajjin Rabbi yaa mootii ol tahe. An kadhaa tiyya siin gahe. Addunyaan tun toltuus badduus isiin hundiiftu waan isin. Warqii uffattee hafattee yoo jiraattes jiruu dasi. Umrii dheerattee jiraattee yoo turtees waggaa dilasi. Bultii jaartee ilmaan hortee yoo guuttees garaa garasi. Biyyaa baatee duniyaa hortee fuutee yoo fiddees gamasi. Biyya teessee carraaqqattee yoo taate sooreysa isi. Du'aa fi dullumaa jira abaduu si waartu dasin. Gandi du'aa fi dullumtiis dheyteen beeyne sun gamasi. Yaa Rabbii ni qabdaa firdoos ganda keenya nuuf taasisi. Azaabarraa nu eewalii mee jannoota nu.